Kan biyya keessaaf biyya alaa jirtan hundaaf baga jiraattan jecha qophii addaa qabannee isiniif dhiyaachaa jirra. Haga qophiin keenya xumuramutti nu waliin turaa isiniin jenna. Qophii kana irratti abbaan murtee uummata Oromoo ta'uu isaati kanan isiniif ibsu. Gaafiif deebii jarreen lamaanii jedha. Mata dureen sirbichaa yookiin jeedalichaa akkam nagaa jirtu jedha. Haga qophii xumura keenyatti nu waliin turaan affeerraa keenya. Akkam nagaa jirtu Oromoonni martuu. Ati maaliif garuu waa'ee saba kanaa maalumaaf hin dhiiftu? Oromiyaaf jechaan joreetoo jawwaree waa'ee saba kootii akkamiin dhiisuree? Na nyaadha naan dhugaa diina jala galee waa'ee saba keetii maaltu na dararee? Waa'een biyya abbaa koo yoomuu na rakkisaa beektaa goota Oromoo tan akka Abdiisaa. Goota ati waamtu takkallee dagadhee Minilik faan beekaa ani barreeffadhee. Kan caalii caalaan koo kan gaafa aanolee Minilik Oromoo meeqatama qalee. Anis akkas yaadee otoo natti tolee Oromiyaan diigaa nan sodaadhe malee. Qeerroof qarree jira har'allee falmiitti gaaffii sabaa keetii deebisii dafiiti. Waa'ee saba keetii malla dhibee miti. Sanyii Minilikan fuudhee baraaniiti. Dhugaan wal agarraa guyyaa tokko garuu obsee ciniinnadhee barri kun haa taruu. Maaliif na doorsistaa? Nan beeka waa maluu yoo natti haammattes isaan faanaan galuu. Anillee hidhamee Oromiyaaf jecha biyyi koo lafee koo yooman irraa dheecha. Silaasin gadhiisa mana hidhaa keessa yoo baate naan dhiiftu sodaan qaba of keessa. Waa tokkoon dagadhu atillee dagattee eessa deemuuf boruu saba kan kee nyaattee. Seenaa sana awwaalaa turiitti dhibee waa'ee saba keetii ana maalla dhibee. Si taajjabee biyyuu gamaa fi gamanaa kan gaafa Oromoof waadaa galte sana. Waadaan isaa kamii dafiitti naa dhaami garaa koo quubsannaan Oromoon naaf maali? Sinniisu Oromoon warra abbaa dhugaa Oromoo goyoomsuun lammataan jiru kaa. Anis beeka garuu jiru natti tolee eessan ba'ee baduu Oromoonni lolee. Hubadhee waa hundaa argeera anillee. Sidaamii likilfaa sumatu ijaare. Anu akkas yaade garuu naaf hin taane wayin sitti madhaa namatti ni himtaare. Maalinni wanti isaa jarjaree garaan koo otoo irra jirtu naaf kennuufi aangoo. Iyyeen akkas yaade otoo natti tolee isaan ba'een badaa qeerroof qarree lolee. Aniyyuu hin barbaadu aangoo sabaan taane gara kootiif jedheen lammii daagadhaare. Ati lammii keetiif waggaa meeqa teessa? Waa'ee Oromummaa mee baasii of keessa. Akkamiin baasa Oromoo of keessa ati garaaf jettee diina jalaa teessa. Anis naan jiraadha wanta hunda bacha akkasii Miniliki sareef keekii laacha. Atillee jiraadhu jiru sitti tolee Oromoon si dhiisu gaafa gamtaa lolee. Yoo dogongorre nuuf galchaan affeerraa keenya galatoomaa nuuf jiraadhaa. Kana hundaaf abbaa murtii uummata Oromoo ta'uu baraa. Kutaa lammaffaa qabannee isinii dhiyaannaa galatoomaa iddoo jirtanitti fayyaa nagaa isiniif hawwina.